Ashamar kafone kabajam tota for doftot media madana genya. Kabajni fijala likenya bakajirtanitis in hago jeja. Uduar raf kabane dihane kanisinitim manager so walloti. Odu kenya jalkabati in kaba oromia godina walloke sati. Uyakale saje chumude kudasa de barakmala digdamitaka. Lulija banke gefamale. Balina sa umar sabank in defateka. Walloke satimatika sata hidoni to fedra. Kabaromia godina wal loke satimati kapsawata hidun akumeti fetidra. Kuya hara ana bate kandekil tufi da kale jedamu gran nifashti abi yahmet. Milisha wal intahun. Shanen kaye kanajrejechun. Ganama hara wal gurani jirogan da kanashenan. Shane banan amnan. Ijolen kesan shane da fitajechun mati isani akamale dorsani egahuma dabanin boda. Mangudo tumakana kabun. Jiro gra ana bate demanin. Kawe samiti tuma kabani akademan. Nama bilbilan dubbifne kana irra mirkane fannedra. Ana bate kana kesati kote bulan oromo diraf lala oso hinjenne. Akamale warana abiyya himid humna affari fi humna adda amara kan walitti dhufaniin akka malee miidhamaa jiru. Godinuma kana keessatti aanaa dawwee harawaa sanqallee bakka jedhamutti guyyaa kaleessaa jechuunis muddee 18/2021 humna walta'iinsa waboo fi TDF'n waraana faashistii Abiy Ahmediin lola jabaa gaggeessaa akka oolan bilbilaan mirkaneeffannee jirra. Akkuma jechaa turan warri TDF haala mijjeeffannee lolatti deebina jedhanii dubbataa kan turan yoo ta'u waboonis sochii magaalaa keessatti taasisaa turan kallattii jijjiiruun lafa baadiyyaa hunda keessaa kan qabatanii turan yoo ta'u guyyaa kaleessaa aanaa dawwee harawa sanqallee bakka jedhamuun diina adabuu jalqabanii jiru. Labsi ariifachiisaa qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo irraa kenname bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyaata. Labsi ariifachiisaa fi qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo irraa kenname guyyaa muddee 19/2021 hanga muddee 22/2021 ummatni keenya kanneen hojii manaa baatanii imalarra jirtanii fi kanneen hojii garaa garaa irra jirtan martinuu akka gara manaa fi maatii keessanii nagaan deebitan isiniif dhaama. Duula dhugaggiinsa sanyii maqaa duula Minilik jedhuun saba keenya irratti labsame kana ummatni nagaan ga'ee isaanii irratti ajjeefamaa jiru kana qolachuuf qeerroo bilisummaa Oromootii fi WBO'n walta'uun falma xumura gabrummaa hadhaawaatti akka seenan taasisee jiru. Kanaafuu uggurri sochii walitti fufiinsa waan itti fufuuf guyyaa 22/2021 akka irraa jalqabdanii naannoo jireenya keessanii turuun tumsa qabsoo bilisummaa Oromoof dirqama Oromummaa akka bahattan dhaamsa Oromummaati. Gadaan gadaa bilisummaati barri qabsoof kan xumuraati. Akka of hin miine ummatni Oromoo hundaaf dhaamsa kan qooda irbuudha. Qeerroo bilisummaa Oromootii fi waraana bilisummaa Oromoo irra uumaa Oromoo ni baafna, Oromiyaan ni bilisoomti. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo injifannoo galmeessee jiraachuun dhagaame. Bal'ina oduu kanaa Sa'id Dawwee waan qindeeffate qaba. Oduu injifannoo gooticha waraana bilisummaa Oromoo kan muddee 18/2021 irree fi gaachanni uummata Oromoo WBO'n zoonii kibbaa Koonyaa Gujii Bahaa Cibraan Odaa Adoolaa Tarkaanfii Ilaalessaa fudhachuu ammas itti fufee jira. Muddee 18/2021 ammas Cibraan Odaa Adoolaa godina Gujii Bahaa Aanaa Adoolaa fi Wadaaraa gidduutti waraanni piippii kallattii hundaa wal guurtee tarkaanfii ganama meeshaalee gurguddoo baazuuqaa fi diishqaalleen guurrattee deemaa turte irratti galgala kana sa'aatii 10 hanga sa'aatii 11tti lola guddoo gaggeesseen loltuu piippii 10 battalatti ajjeesee 12 madeessuun guutumaan guutuutti ari'uudhaan bakka isiin irraa dhuftetti deebisee jira. Gama meeshaatiin kilaashii ekeemmii 2 irraa hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif godhe jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo muddee 18/2021 tarkaanfii Ilaalessaa waraana faashistii Abiyyi irratti fudhachuu itti fufuun WBO zoonii Bahaa godina Harargee Bahaa Aanaa Gombolchaa Saarkamaa fi Laga Hamaa gidduutti lola guyyaa kana WBO fi tiksoota impaayera Itoophiyaa gidduutti gaggeeffameen WBO'n tiksoota sirna naafxanyaa sakattaa bobbaate hedduu du'aa fi madoon adabuu beeksisee jira. Duulli mala gara Finfinnee itti ufa jechuun dhaadatanii jiru. Injifannoon uummata Oromoof. Waraanni shiftaa piippii dargaggoo afur ajjeesuun dhagaame. Magaalaa Naqamteetti waraanni shiftaa piippii dargaggoota afur ajjeesuun dhagaame.
waraanni shiftaa piipii wallagga bahaa magaalaa naqamteetti dargaggoota qaroo afurii ol kaleessa jechuunis muddee 17/2021 galgala naannoo mana amantaa ortodoksii garbeelii magaalaa naqamtee yookaan naannoo hospitaalatti qabuun gaafii tokko malee ajjeesuun reenfa isaanii laga harreetti gatuun ummatni akka hin kaasnes dhorkamuu maddeen sagalee qeerroo bilisummaa oromootti himani. Dargaggoonni ajjeefaman afur yoo ta'an kunneen keessaa kan ammaaf maqaa arganne Abubakar Nuuree, Nimoonaa Ijjiguu, Amaanu'eel Habtaamuu fi Roobsaan kan jedhamanidha. Dargaggoon Abubakar Nuuree fi Nimoonaa Ijjiguu ji'a muraasa dura mana hidhaa Qilintoo irraa ba'ani. Abubakar Nuuree bara bulchiinsa PRDF keessas qabamuun mana hidhaa Maakkalaawwi fi Qilintootti dararamaa turuun bara 2018 hiikamuun bara 2019 marroo 2ffaaf qabamuun dhihoo kana kan ba'edha. Manni maree mirgoota namooma UN dhimma Itoophiyaa irratti murtii dabarse. Bal'ina oduu kanaa Umar Sabaa dabalataa waan qindeeffate qaba. Manni maree mirgoota namooma UN dhimma Itoophiyaa irratti murtee dabarse. Manni maree mirgoota namooma UN walgahii addaa jimaata Jineevatti taa'een sarbama mirgoota namooma Itoophiyaa keessatti qaamolee hundaan raawwataman qorachuuf koomishiniin ekspertoota idila addunyaa akka hundaa'u sagalee caalmaan murteessee jira. Biyyooti miseensa mana marichaa 21 yaada murtii dhiyaate yoo deeggaran 15 mormanii 11 ammoo sagaleen hin kennine. UN qaamoleen waraana Itoophiyaa irratti hirmaatan marti sarbama mirga namoomaa raawwachuu himee waraanni Itoophiyaa guutummaa naannichaaf balaa waan qabuuf humnooti hundi of duuba deebi'uu akka qabanis akeekkachiisee jira. Walgahii addaa gamtaa Awurooppaan waamame kanarratti biyyoonni miseensota mana marichaa sarbama mirgoota namoomaa hamaa Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jira jedhaniin daran yaadda'uu ibsanii jiru. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduu har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattaniidha. Qophiilee madda nageenyaaf kan daawwachuu barbaaddan tuwiitara keenyaaf yuutuubii keenya jala dhagaasiniin jecha hagoo waan nu waliin turtaniif galatooma.